السلام عليكم ورحمة الله. Maki jaalalaa fi kabajaan isiif qabu kan afaan isitti dubbadhu sun taane isa onnirraa akkasumas si jaallachuu koo duwwaa miti namni kamuyyuu nama jaallachuu ni danda'a akkuma nama kamituu guyyaa sagalee kee dhageerraa kaasee si jaallachaa ture ammas si jaallachaa jira akkasi jaallachaa jirutti yeroo hunda deddeebisee bilbila kan sitti bilbilu waan hojiin qabneef yookaan ammoo waan yeroo hundumaa naaf mijateef miti haa ta'u garuu jaalala guddaa waan siif qabuuf dirqameeti kan yeroo yerootti sitti bilbilu ammas wantoota hedduu namoonni fayyadaman keessaa kan ati naan jechuu dandeessu keessaa yoon yaadu tokko mucaan kun hojii hin qabu mucaan kun fayyaa hin qabu mucaan kun gowwaadha mucaa kana hin galuufi jechuu ni dandeessa maaliif jennaan ati yeroo hundumatti siif bilbiluu koo ilaaltee yookaan ammoo agartee miskoola koo yeroo baay'ee kan deddeebisu arguu dandeessa haa ta'u garuu ani kanarraa baruudhaaf yookaan ammoo ittiin goyyoomuudhaaf miti sin jaalladhe waan ta'eef yeroo dhibbas ta'e kuma yoon ibsitti dawwale akka nama gowwaa yookaan ammoo akka nama wallaalaatti of ilaaluu hin danda'u maaliif jennaan jaalalli ani siif qabu kabaja dabalatee yeroo hundumatti akka si faana dubbadhu yookaan si faana haasa'uuf na ajaja yeroo kana jedhu Makii onnirraa kan si jaalladhuu fi akkasumas nama jaalala wajjiniin jalqabu yookaan wajjiniin eegala jedheenan yaadu keessaa tokko taatee kan natti mul'attu yeroo ta'u nafaanas akka jaalala eegaltuuf abdiin qaba isa kanaaf ammoo ani yeroo hunduma deddeebisee kan siif bilbilu akka ati na ifattuuf yookaan ammoo akka ati akka nama uumaan beeknetti na ilaaltuuf yookaan ammoo akka nama hojiin qabneetti kan na ilaaltuuf osoo hin taane akka ati jaalala koo naaf bartuuf jedheetan kanaaf Makiitu akka nama tokkotti sin jaalladha garuu jaalala jechuun aarsaa kamuu si kaffalchiisuu danda'a nan kaffala homaatu miti haa ta'u inni ani barbaadu fi milkaa'ina si argachuu qofaadha kanaaf atis yeroo kamittuu jechuudha siif dawwaluun koo yookaan siif bilbiluun koo bowwumaa yookaan wallaalumaa fi hojii dhabuu akka hin taane ifa siif ta'ee kallattumaan akka jaalala ta'e akkanaaf hubattuun barbaada kanaaf baay'een galatoomna sin jaalladha thank you